gara jijjiirraa taphattoota dhiyeenya kana yoo lammeetta ceenuudha guyyaa Premier League England Ricardi kanaan dura fi dhuma qabatee ture fooyyessee jira. Walumaa galattis jijjiirraa taphattootaaf bees maallaqa guddaa gara biiliyoona 3 ol ta'eeti kan inni jiru. Kubbaa miilaa Pep Guardiola waancaa bara kana warra maallaqa baasan hafudhatan jedhanii jiru. Premier League England dhugumaan liigii jaallatamaadha jedhameeti kan ka'u akka addunyaattiin kan bara kanaa garuu adda taphattoota hedduu gara kilabichaattiin fideeti kan jiru. Kilaboonni Premier League gatii rikeerdii ta'edha kan isaan galmeessanii ofii isaaniitiif dhuunfaadhaan gatii rikeerdii fooyyessaniiti kan jiranu akka addunyaatti illee liigota gurguddoo Awurooppaa jiran shanan keessaas rikeerdiidha kan fooyyessanii jijjiirraan taphattootaa waqtii gannaa dheengadda yeroo xumuramutteen Alexander Isak taphataanii hidda dhaloota warra Eritiriyaa qabuu fi lammiin Sweden gara Liverpoolitti Newcastle United irraa maallaqni ittiin dhufe sun rikeerdii haaraa ta'uudhaan galmaa'eeti kan jiru. Maallaqni akka kana baheetiin beeku haa ta'u malee rikeerdii sanaan wal qabatee waliigalaan Premier League England paawundii biiliyoona 3.087 kan inni baase rikeerdii waggaa lamaan dura qabameetii ture Chelseadhaan qabameetii ture paawundii biiliyoona 2 waggaa lamaan dura akka Premier League ittiin qabamee ture paawundii biiliyoona 2.36 fooyyessee jira kan waggaa lamaan duraarraa paawundii miiliyoona 700 fi miiliyoona 77 daballii kan inni qabu liigota gurguddoo Awurooppaa kanneen biroo waliin seereetiliin La Liga, Bundesliga, French League kan laalloo ta'e maallaqa jarri walittiin baasan fi kan Premier League baase wal bira qabne yoo laallu caalmaa ni qaba. Seereetiliin qofaa isaattiin kan inni baase yoo laallu biiliyoona tokkodha. Kanneen hafan seereetiliitiin alatti warreen jiran biiliyoona tokko gadittiin baasaniit kan jiranu kun Premier League England maallaqa hagamii akka inni baasaati jiru dilbii maallaqaa qabaniin hirree isaanii liigota biroo irratti akka mul'isaati jiran kan namatti mul'isuudha. Alexander Isak qofaansaa paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 25 Newcastle irraa gara Liverpoolitti kan dhufe. Egaa ganna kana fakkeenyaaf jijjiirraa guyyaa jalqabaarraa kaasee liigichaan kilaboonni jijjiirraa taphattoota irratti bal'inaan kan isaan hirmaatan barana seerri haaraa jijjiirraa taphattoota irratti fakkeenyaaf waancaa kilaboota addunyaa jiraachuun ol qabatee fiifaan jijjiirraan taphattoota dursee akka jalqabu taasiseeti jira waqtii lama yeroo sanattis taphattoonni kilaboonni waancaa addunyaa irratti hirmaataniin dabalataa kilaboonni hedduun jijjiirraa taphattoota irratti bal'inaan gabaatti ba'anii waan qabanii taphattoota fudhataniiti kan isaan jiran kilaboota jajjaboo irraa kaasnu shaampiyooniin Premier League England Liverpool bara kanaa gaa Isak irratti rikardii maallaqa baaseeti kan inni jiru walumaa galatti maallaqni inni baases rikardii kanaan dura Chelsea baaseen fooyyeffateeti kan inni jiru even jijjiirraan taphataa ittisaa guhii milkaa'uu abaatu malee maallaqni sun immoo doobee rikardiin sun baay'ee dabaluu ni danda'a ture jechuudha. Chelsea Manchester City Liverpool taphattoota jajjaboo iddoowwan hundatti mallatteessee jira taphattoota ittisaan alatti jechuudha. Keessattuu sarara fuulduraa fi sarara jidduu irratti Chelsea bifa addaatiin of gurmeesseeti kan inni jiru. Isak gara Liverpool imaluun dura Liverpool Arsenal injifatee jira. Newcastle injifatee jira. Kilabiin kun kilaba shaampiyooniiti jechuudha namoonni hedduun ragaa ba'aa fi kan isaan jiran. Gamrootiin bara darbee sarkaa lammaffaan kan xumure Arsenaalis kan kaasnu yoo ta'e Arsenaal gara taphattoota 8 ol ta'an mallatteesseeti kan inni jiru bakka hundaatti sarara fuulduraa sarara jidduu ittisa goleegaa Arsenaal iddoo hundaatti taphattoota dabaleetii jira jechuudha. Kunis egaa Mikel Arteta filannoo taphattoota isaanii dabaluudhaan morkattummaa ligicha irratti qaban guddisuudhaaf yookiin gara wancaatti dhufuudhaaf fedhii qaban irraa kan taphattoota kanneen kan mallatteessanii gabraatiin waggoottan arfan bara darbeen alatti jechuudha. Walittaan sun ligichaa shaampiyoon kan ta'e Manchester Citynis jijjiirraa taphattoota irratti amma tokko kan kanaan dura irraa Manchester City haalli beekamu ta'uu baatu malee jijjiirraa taphattoota irratti hirmaannaa ho'aati kan inni godhe keessumaa guyyaa dhumaa irratti John Donnarumma Gianluigi Donnarumma goleegaa filannoo jalqabaa isaa mallatteessee jira. Chelsea maallaqa guddaa baasee taphattoota hedduu mallatteessee jira taphattoota hedduu gurgureeti kan inni jiru. Manchester United taphattoota sarara fuulduraa qofaaf rikardii haala jechisiisuun taphattoota 3 mallatteessuudhaaf paawundii miiliyoona 200 ol baasee jira. So kana gaafa laaltu tarii Premier League England
bara kana adda kan jedhu afaan guutanii kaasuun kilaboonni hunduudha kan hirmaatan kilaboonni xixiqqaa kan jettu sirmaannaa godhaniiti kan isaan jiran bara kana. Akkuma kaasteedha. Aleksaandar Isaak waggaa 14 booda taphataa sarara fuulduraa riikeerdii fooyyeesse ta'uudhaan galmaa'etti kan inni jiru. Fernando Torres bara 2011tti Liverpool irraa gara Chelseaatti yeroo dhufu taphataa sarara fuulduraa riikeerdii galmeesseedha kan ture. Taphataan sun maallaqni guddaan kun itti ba'ullee malee taphoota 13 jalqabaa irratti Chelseadhaaf goolii galchuu hin dandeenye. Amma eegame osoo hin milkaa'in gara Ispeenitti kan inni deebi'uutii danda'e. Ammas Aleksaandar Isaak Niwukaasil keessatti inni beeknaa taphataa akkamii akka inni ta'e goolii galchuu irratti taphataa kennaa addaa qabuudha kan jedhamu agam milkaa'uu danda'a kan jiru sun ni eegama. Kan kilabootaa ilaallu kilabootaan Liverpool paawundii miliyoona 400 fi miliyoona 15 baaseet kan inni jiru waliigalaan taphattoota 7tti maallaqa kana kan inni baase. Aleksaandar Isaak paawundii miliyoona 100 miliyoona 25 Florian Wirtz paawundii miliyoona 100 miliyoona 16tti ba'uudhaan riikeerdiin tokkoffaa fi lammaffaan kilaba kana keessatti kan inni galmaa'etii jiru. Chelsea kan laallu ta'e paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 85 taphattoota 10 kan mallatteessifate. Chelsean duraanuu tuullaa taphattootaati kan kilabicha keessa jiru ammas irratti dabalee jira garuu taphattoota hedduu immoo baasee gurgureetii kan inni jiru. Kanaalattiin Arsenaal paawundii miliyoona 200 miliyoona 55 baasuudhaan taphattoota 8 mallatteessifatee jira. Newcastle United paawundii miliyoona 200 miliyoona 50 taphattoota 7 kan mallatteessifate. Manchester United paawundii miliyoona 200 miliyoona 16 baasuudhaan taphattoota 5 bitateeti kan inni jiru. Chelsean bu'aa argachuudhaan garuu tokkoffaa irratti kan inni argamu. Liverpool maallaqa olaanaa baasullee malee kisaaraadhaan kan inni taphattoota kanneen bite. Paawundii miliyoona 2 fi miliyoona 200 fi miliyoona 85 kan baase Chelsean taphattoota gurguruudhaan ammoo paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 88 argatee jira. Maallaqa kaazinaa ofii keessaa baaseen taphataa tokkollee hin bitanne inumaayyuu naannoo paawundii miliyoona 3 bu'aa argateeti kan inni jiru. Arsenaal gurgurtaa taphattootaa irraa paawundii miliyoona 9 qofaadha kan inni argate. Paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 46 immoo bittaa taphattootaatiif baasee jira. Kasaaraa olaanaa kan galmeesse kilaba kana jechuun ni danda'ama. Liverpool gurgurtaa taphattootaa irraa paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 87 argateeti kan jiru. Arsenaal wal bira qabnee ilaallu amma tokko kasaaraa olaanaa keessa hin galle jechuu dandeenya. Akkuma duraatti kaasti kilaboota sadarkaa gadiittiin argaman keessaa barana turtii waggaa 8tiin booda gara Premier League Englandittiin kan guddate Sunderland yoo laallu paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 62 baasuudhaan taphataa mallatteessifachuudhaan kilaboota England keessaa sadarkaa 8ffaa irra taa'eet kan jiru. Kilabiin kun maallaqa olaanaa baasee jira. Taphattoota 14 mallatteessifatee jira. Guutumattuu garee isaa jijjiiree jechuun nama dandeessa. Egaa Premier League England hagam akka inni of cimseedha kan namatti mul'isu. Yeroo hedduu riikeerdiin galmaa Premier League keessatti garuu waancaa Champions League kan fudhannoo ta'e kilaboota La Liga Spain irra deddeebiidhaan fudhataati kan jiranu baranoo hagam deemuu danda'a laata kan jiru sun kan laalamuudha kan ta'u. Premier League England irratti kilaboota jiran keessaa fakkeenyaaf Manchester United taphattootaaf maallaqa guddaa baasaa gama tokkoon ammoo jijjiirraa taphattootaatiin bara kana taphattoota 3 sarara fuulduraatti golee eegaallee guyyaa jijjiirraa cufamuu irratti mallatteessifateeti kan inni jiru. Faallaadhaan maallaqa guddaatiin fakkeenyaaf Antoonii paawundii miliyoona 80 akkas irratti baasee paawundii miliyoona 21 almost paawundii miliyoona 60 kasaaruudhaan gurgureeti kan jiru. Manchester United taphattoota mallatteessee kasaaruudhaan gurguraati kan jiru. Faallaa kanaan Chelsea gaafa laaltu Chelsea taphattoonni isaa bu'aa buufanii kilabicha gadhiisaati kan jiranii tarii Manchester United bara kanas jalqabbiin isaa gaarii miti deemee kilabiin kun amma tokko bara kana maallaqas baasee taphattoota mallatteessee taphattoota kilabicha waliin yeroo gaariin dabarsan gaafa deeman ammoo kasaaraadhaan kilabicha saaxilaati kan isaan jiran. Bournemouth, Brentford kilaboonni kunniin immoo adda garee isaanii diiganiiru yookiin guutumatti taphatu. Fakkeenyaaf Brentford Bournemouth taphattoota sarara jidduusaa guutumatti diigeeti kan jiru kun gurguree jira. Bu'aa guddaadha kan argate maallaqa guddaan baafne jijjiirraadhaaf. Brentford illee akkasuma Thomas Frank leenjisaa isaatiin dabalatee Brian Mbeumo akkasumas Wissa Nodgaard taphattoota hedduu kilabicha keessaa ba'aniiti jiru. Deemee egaa kilaboonni ammas baasii jijjiirraa taphattootaatiin baasii argachuun alatti jijjiirraa
jijjiirraadhaaf baasii baasuun alatti gurgurtaa taphattoota irrattis bu'aa guddaa barritti argatan jennee kaasuu ni dandeenya. Kun garuu amma maallaqni guddaan ba'u fakkeenyaaf Jarmanitti eegalee jira. Leenjisaan jalqabaa ari'aman ta'anii jiru. Erik ten Hag deemee kilaboonni maallaqa guddaa gaafa baasan qabxii guddaadha kan isaan eegan. Kun leenjistoota irra dhiibbaa akkamii fidaa kan jedhu irratti qofaa kaasu. Kana alattiin liigotuma iyyuu alaallu an Pirimeer Liigiin maallaqa kana hunda dhangalaasee taphattoota gara kilabichaatti yeroo fidu liigota biroo waliin imbaalaans akka ta'udha kan mul'isu. Bundesliigaa Jarmanii fudhannu Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Nico Voltmed, Benjamin Sesko kan laallu ta'e isaa qixxiin aananii maallaqa guddaan itti ba'uudhaan gara Pirimeer Liigiitti warreen dhufanidha. Taphattoonni kunneen gatii olaanaan itti ba'ee gara Pirimeer Liigiitti dhufaniiti kan jiranu waliigalaan naannoo paawundi miliyoona 300 oliitii taphattoota kanneen ittiin kan ba'ee jiru. Borshaa Dortmund, Bayer Leverkusen, RB Leipzig, Stuttgart taphattoota Pirimeer Liigiittiin yoo xiqqaate taphataa tokko giddu galeessaan warreen gurguranidha. Isaan keessaa Bayer Leverkusen yoo fudhannee guutumaan guutuuttiin gareen isaa diigamee jira jechuu dandeenya. Dursaa taphattoota kilabichaa Xhaka dabalatee Florian Wirtz, Frimpong faan gara Pirimeer Liigiittiin jalaa dhufaniiti kan isaan jiranu. Kanaan alatti Bayer Munich shaampiyoonii dorgommichaati. Chaampiyoons Liigii kilaboota Awurooppaa irratti hirmaachuudhaan kilaba beekamuudha. Waliigalaan maallaqa inni baase fudhanne garuu Luis Diaz qofaadhaaf naannoo yuuroo miliyoona 70 kan inni itti baase. Waliigalaan taphattoota gara kilabichaatti hin fideef yuuroo miliyoona 88.8 qofaadha kan inni baase. Maallaqa xiqqaadha kan baase. Garuu taphattoonni liigicha keessaa godaananiiti kan jiran baay'inaani. Kun liigichi hagam sadarkaa Awurooppaatti morkataa ta'uu danda'a kan jiru kan namatti mul'isuudha. Egaa kilaboonni England olaantummaa isaanii barattiin mul'isan jechuu dandeenya. Kun ammoo deemee leenjistoota irratti liigota biroo irratti illee dhiibbaa mataasaa akka inni qabu kan namatti akeekudha. Amma dhugaadha fakkeenyaaf kilaboonni kun waancaa kilaboota addunyaa irrattis maallaqa guddaa argataniiti kan isaan jiran. Fakkeenyaaf Chelsea maallaqa guddaa argatee jira. Deemee amma kubbaa miilaa dur Arsene Wenger yeroo dheeraatiif mormaa turan maallaqni guddaan gaafa kubbaa miilaa irratti ba'u hawwattummaa isaa hir'isuu mala jechuudhaan kaasaatti kan isaan turan. Manchester City bara kana gabaa taphattoota irratti bal'inaan hirmaachuu hin dandeenye. Sababni isaas innis kanaan dura taphattoota maallaqa guddaatiin taphattoota mallatteessan keessaa isa ture. Bara kana garuu tarii himannaa irrattis waan jiruuf ta'uu danda'a. Jijjiirraa taphattoota irratti bal'inaan hirmaachuu hin dandeenye. Pep Guardiola gamanumaan waa'ee waancaa gaafatamnaan warra maallaqa guddaa baasantu fudhatan jechuudhaan kaasanii jiru. Kilabiin kun taphoota sadiirra lama injifatamee jira. Tapha tokko qofaadha kan mo'ate. Liverpool yoo kaastu dhibbina keessa seenee taphoota injifachaati kan inni jiru. Aadaa yookiin kilaba shaampiyoonummaadhaaf morkatu akka ta'e agarsiisaati kan inni jiru. Arsenaaliin gaafa laaltu akkasuma tarii ammas deemee maallaqni kun warra maallaqa baasantu shaampiyoonii haa ta'an kan jedhu kun gara dhugaatti nu geessaa laata? Maallaqa olaanaadha kan ba'e dhugumaan seenaa haalaallu misba keessumattuu rikeerdiin Pirimeer Liigii Ingilaand erga Pirimeer Liigiin Ingilaand kun caaseffama haaraadhaan dorgomuu eegalee bara 1992 irraa eegaluudhaan kan inni as ga'ee hanga bara 2025 gidduutti garaagarummaa jiru haalaallu. Fakkeenyaaf bara 1992tti rikeerdii yeroo jalqabaatiif kan galmaa'e Alan Sheareriin yeroo sanatti Southampton irraa gara Blackburnitti yeroo imalu paawundii miliyoona 3.6tti ba'e kun rikeerdiidha kan ture. Bara 1993 rikeerdii kana kan fooyyesse Roy Keane Nottingham Forest irraa gara Manchester United yeroo dhufu 3.75 paawundii miliyoona 3.75 kan itti ba'e yeroo duraati paawundii miliyoona 50 yeroo seenettiin raajii jedhameeti kan ture. Fernando Torres Liverpool irraa gara Chelseatiin bara 2011tti yeroo dhufuudha. Sanaan booda taphattoonni akka Anel Di Mariaan fa'aa Real Madrid irraa gara Manchester United innaa dhufu paawundii miliyoona 59.7 ta'e. Paul Pogbaan 89 yeroo dhufu ajaa'iba jedhamee Jack Grealish ammoo paawundii miliyoona 100 taasisuudhaan yeroo jalqabaatiif rikeerdiin jijjiirraa taphattootaa paawundii miliyoona 100 kan inni seene. Sanaan booda taphattoonni akka Wirtz faan ni jiru. Amma immoo paawundii miliyoona 100 miliyoona 25 isaa ga'ee jira. Garaagarummaa waggoottan darbanii keessattiin waan guddaan akka jiru. Maallaqni guddaan Chelsean taphataa sarara jidduudhaaf kan baase. Kaaseedoo. Kaaseedoodha. Bara 1992 Alan Shearer
jijjiirraa taasisee fi bara 2001 Joan Sebastian Veeroon jijjiirraa yeroo taasisan rikeerdii galmee san hanga sanattiin kan jiru kumuleetiif isaa yookiin waliigala isaa kan laalluu ta'e kan Aleksaandar Isaaqiif bahee gadiidha. Paawundii miliyoona 10 ni hir'ata. Yeroo ammaa kanatti egaa jijjiirraan taphattootaa hagam akka inni dabalaatee jiru. Pirimeer liigiin Ingilaand ammoo sana hagam akka inni saffisaatii jirudha kan inni namatti mul'isu. Kilaboonni taphattoota gaafataman hundaaf maallaqni isaan gaafatan guddaadha. Fakkeenyaaf dur taphattoota sarara fuulduraatiif maallaqni ba'u amma goolii eegdotaaf gugaafatamudha kan laaltu. Deemee Itoophiyaa keessattis kun jalqabee jira baay'ee kan alaa kaasna malee amma Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf kilaboonni Pirimeer Liigii Itoophiyaa irratti hirmaatan miindaa taphattoota isaanii taphattoonni gaafa kaasan yoo xiqqaate 3 kan inni dhuma taphattoonni kan kaasan jechuudha. 300,000 sanaa ol maallaqni guddaan kubbaa miilaa keessatti baati kan inni jiru. Fiifaan illee yeroo darbe riikardii haala jechiisuun badhaasa kilabootaa badhaasee jira. Innis maallaqa guddaa argatee jira. Galiinis dabalaa jira kan kilabootaa haaluma sanaan kilaboonnis baasiin isaan baasanis saalum kanaan guddachaati kan inni jiru. Tarigaa Aleksaandar Isaaq amma riikardii Ingilaandiin Liverpooliin makamee jira. Arne Slot taphattoota kanneen haala kamiin fayyadamuu ni danda'u ammoo mataa ba'uu isaanii ni ta'a jechuudha. Sababni isaas Saalaan jira, Isaaq, Ekitiikee, Gaakpoo taphattoonni kun sarara fuulduraa irratti goomsa addaa irratti argamanidha. Taphattoota arfan waliin fayyadamu moo Gaakpootu ta'a moo ammas ligicha keessatti tarii kilaboonni maallaqa guddaa baasanii taphattoota mallatteessuun alatti filannoo jalqabaa kinteessoo jijjiirraa irratti eenyu ta'anis kan yaaddoo biraati. Dabalataan turtii leenjistoota illee gabaabsuu ni danda'a. Maallaqni guddaan gaafa ba'u abbootiin qabeenyaa amma kilaboonni baay'een kan dhuunfaati. Warreen abbootiin qabeenyaa kun ammoo maallaqni isaan baasan bu'aa akka isaaniif fidu ni barbaadu. Dhiibbaan deeggartoota immoo ni jira. Waancaa barbaachaa asiin maallaqa barbaada abbaan qabeenyaa deeggartoonni waancaa ni barbaadu. Tarii deemee dhiibbaan kun akkuma tapha lamaan booda Erik ten Hag hari'amanitti leenjistoota Awurooppaa keessa jiran hedduun isaanii keessattuu Ingilaand keessatti leenjistoota hojjetan dhiibbaa keessa akka jiran kaasuun namatti hin dhibu. Misbaa akkuma tikaaste jijjiirraan taphattootaa kun baay'ee daraan dabaleeti kan jiru. Manchester United garuu karoora mataa isaatiin taphattoota akka biteedha kan inni beeksisaa jiru. Lamens taphataa umrii 23ti Maartineeziin gara kilabichaattiin fidadhamaa ture goolii gaarrattiin. Garuu bara 2028tti Manchester United waggaa 150 isaanii kabajata. Sana waancaadhaan kabajachuu barbaada waan ta'eef taphattoota dargaggootaaf akka carraa kenni kaasaatti kan jiru. Akkuma kaafne hin beekamuu faan kunyaa faa kan laallute taphattoota umuriidhaan achi hin eegneedha. Saamens gooliigaan dhiyeenya kanattiin Antowaarp irraa dhufe taphataa umurii 23ti yeroo bara 2028tti umuriin isaa gara 25ti kan inni ta'u osoo Maartineeziin gooliigaa taasisee qacaratee ta'e immoo umuriin isaa yeroo sanattiin 35 kan ta'u karoora kanaan warreen qacaratanis akka jiran kaasuun ni danda'ama. Garuu liigicha keessattiin taphattoonni kilaboonni akka Liverpool akka Chelsea kun fa'i Arsenaal illee dabalatee taphattoota isaan teessoo jijjiirraa qaban illee hedduudha. Ammas taphattootatti dabalaniiti jiru. Akkamittiin bara kana dabarsuu danda'u kan jedhu.